Yoo sodaattan, kan Adaamaadhaa bahu sodaatee fi Adaamaa ta'ee mootummaa faarsa kijibaan. Boosan dhaquu hin danda'u, banni kijibaa. Sodaree dhaquu hin danda'u. Gabba'uu hin danda'u. Maaliif? Tokkotu takka milishaatu miila isa cabsa, takka qacaakkaatu harkisee fuudhee deemaan. Namni keenya dur gabroomaa ture, hidhamaa ture. Bayee garuu numa gala ture. Arra bayee galuu, bayee hoggaa galu bar. Salphinni irra ga'u, akka fedhan cafaqan, akka fedhan tuman, sangaa irraa qalatan, sangaa irraa gurguratan. Wanni hin dubbachaa jiruufis salphinni kuni keessattuu zamana Oromoon biyya bulchitutti ta'uunsaa qaaniidha jechuudha, itti qaanfachuudha qabna. Itti qaanfachuudha qabna jechuudha. Kan ammoo jijjiiruudhaaf, saba hundarraa kaasuudhaaf. Laal, lolli kuni Oromiyaatti eegale, Tigree dhaqee, Amaara ga'e. Amma Somaalittis gaffacaa jira. Kanaaf salphina sababa lolaatii fi